Bareedu mucoon tun. Hodhaa bistaati koo. Mee eenyu sin jaa maqaa kee? Ana. Lammii. Lammii jaaniin maqaan isii. Garuu maqaa dilaan qaba. Hundaa'u naa himee. Lammii. Makfiraa. Suusuu. Maaf. Wayii maqaan kan jaaladhu hasmaa jettee? Wallaahi hasmaan maqaan lubbuu tanarra jaaladhu. Ayyee hundaafuu hasmaa eenyuti? Asmaa Abdii. Muniraa eenyuti? Munira Abdishakur waaw maqaa bareedaa qabdaa kun abbaan keessa Abdishakuri hundumaafuu mi akkan siin jee wayin si gaafadha waa si gaafadha ilmaan eenyuti ilmaan jaarraa abbaa gadaati otoo yeesii jeetan qabamtee bareedu mucoon tun hodhaa bistaati koo mee eenyu sin jaa maqaa kee? Ana. Lammii. Lammii jaaniin maqaan isii. Garuu maqaa dilaan qaba. Hundaa'u naa himee. Qoo qariin banadhaa qoo as keessa guutaa qoo maqaa. Dhiis as keessa guutaa qoo. Ayyee tigana kee meeqa maqaa meeqa? Lammii. Makfiraa. Suusuu. Maaf. Lammii Makfiraa Suusuu Maaf. Garuu sammuun tiyye ispeeshaalii akka taate agarteenyi maqaa shaniin bakka takka sirraa qabe maqaa kiyya walumaa galatti firoon anjaanii dabalata garuu yoo itti naa baafte mii naa baase akkam naa baafte ani fi kiyyaa baafadde namaan naa baase jechuun atillee mee ilaaliiti naa baase maqaa yookaan achi siqee kan ilaaliiti maqaa naa baase hadas joogaa ammaas kan namni ittiin yaamuu danda'u gandi keessaniiti gandiraa naa baafta Okay, gandi khiyya silaawu ganda dhoysaan qabu an khaniin itti dhaladhee Harargee bahaa magaalaa Qobbooti aanaa Dadar garuu khaniin amma jiraatu jiru paarkii Albiraa keessa ammaaf jireenyaafis diradhaa keessa. Okay. Bakka maqaan ati hojjoli deemu sammuu khiyya keessa jiru. Tarii yoo amma si dhufu baates booda si dhufuu danda'a akkam gooti? Bakka siyaameetiin si maqaa jechuun isitti wala garreetti addami. Asuma keessa haa. Paarkii Albiraa keessa. Guyyaa akkanaa hin deemtaa? Guyyaa miti. Okay. Amma xiqqisha booda. Amma xiqqisha booda dhufeensi dubbisa maqaa ammaas. Bakka anta. Okay. Hono lammiin karaa deemu jirti. Anis as keessa paarkii kana keessa duraan paarkiin kun Millennium Park jee qabee kamoo amma garuu paarkii Albiraa deeffannee jirra nuti. Ilmaan eenyuti ilmaan jaarraa abbaa gadaati. Otoo yeesiin keessaan. Hotu geelee lammiidha. Okka. Achi ilaali. Ay! Haji na hoji. Ho, siga nati. Nati siga malee. Ho, aywa. Asiga malee nati. Mataa nanti, makana nanti. Aywa, ho siga pada ho. Kabajamtoota keenya akkuma agartan mucoon bareeduun tullaal qashtiin lookoon mudhii isii fa'aa osoo isin agarsiise akka qalloodha anuun agarsiisu bara ittiin himi malee kanaafuu gaa eenyu sin jaamee maqaa kee? Maqaan kiyya Makfiraa naan jaani. Makfiraa. Oh my god. Ana himaa maqaan isii Muniiraadha. Ana isin hima. Kottu lammi. Kam lammi. Makfiraa. Video kana Munira hoga khotu ay oh my god sona kana tolje kana bareed demtu khotu mata hojja seha Munira da maga ke malif na kijibu dandis dachu Makfiraa hanat dira gize wa jol barata ne kijibu tu gari da teti mo mal la normal maqaddas ne maqani si Munira da garu mabruka nan jette Makfiraa nan jette rakkoon qabu khafeetillee himadhu garuu xiqqoanii kun simaradu natti kijibuudhaaf ati lammii keetee nama keetee Oromoo ta'ee natti kijibuudhaaf simaradu an simaranami okay maqaa kee dhugaa eenyu maqaa kee Muniiraa eenyuti Muniira Abdishakur waaw maqaa bareedaa qabdaa kun abbaan keessa Abdishakuri hundumaafuu mi akkan siin jee wayin si gaafadha waa si gaafadha Oh. Gaafina si gaafadhu. Akkana namni ati haalaan jaalatu tokko kan ati tujjaara beektu tokko har'a deemu jira.
haadha guddoo takka ta karaarra teessee karaa haxaa'u jirtu. Harkeetii isii tana gargaaruudhaaf qabee jee waan haadha jaalatuuf inni san haadha tana gargaaru jira karaa wajjii haxaa'u jira. Bakka takkaa isin harkeetti waan isaa agarteef sammuu ta'e keessatti maaltu si uumamaati? Isa duubaa waan agartee jirtuuf maaltu si uumame? Namni ati jaalattu kun tujjaara. Waa hunda nama gaggodhatee lafa haxaa'u miti. Garuu waan haadha isaa jaalatuuf gabbu'ee hayyoo guddoo karaarra haxaa'u jirtu isii gargaaruudhaaf gabbu'ee agartaati. Maal jettamee isa duubaa gisee agartu? Garuu waan ani isa jaalatuuf waan isa beekuufu hedduu teessina biraa keessa hin seenu. Kan garuu yeroo sanii fi isaas gaafachuu baadhullee ati sammuu ta'e keessatti rabshaan uumamti. Kan garuu ati gaafadheetillee sa'a saniif waan biraa godhuu danda'u yaada. Zaa sanitti wanni ati uumuu dandeessu akka illee hin jirtu. Aarteetuma namni kun maal godhu jira jettee deebuu dandeessa. Garuu galgala maal jettaan tarii yoo bilbiltee yoo ni si bilbile ni gaafatamoo irra cufte bilbila. Ni gaafattaani? Kanaafuu ispeeshaal sammuu qabda. Sammuu tiisiif haadhiisin sinjaa achumaanuu warri akkana taatanii jirtan fireendii keessan ittiin jarjarinaadhaa suuta waa gaafadhaan isin hinjaa mee maal jettaan isaanii? Hin sodaatin. Akkuma agartan uffanni kun happy birthday jaa guyyaa dhaloota isii kabaju dhuftee hin bareeddu mucoon tun waaw smaartiidha wallaahi nama qallaa dheeraa ijaaf tolu silaa waan nyaatan ta'e gaarra hambargar yookaan ammoo buristii waan adda addaa silaa ta'e irra lafee uuna agartanii isin hin jaa garuu nama gaa bikka kana keessa namaa guutuudha waan ta'eef waan takka illee isii godhuu hin danda'u calama jeetiin bira dabraa eenyu isin jaan wayii maqaan kan jaaladhu hasmaa jette wallaahi hasmaan maqaan lubbuu tanarra jaaladhu ayyee hundaafuu hasmaa eenyuti asmaa abdii anis firoomsa abdallaa naan jaani wal barnoota gaarii naafsi haanu ta'u mee waan takka si gaafadha ni fayyamtaa gaafsi gaafachuudhaaf okay waan fayyamteef galatoomii as ati jaalallee qabdaa jaalallee kana ka biiroo keessa hojjetu boonaa beekta osoo karaarra deemuuti waan haadha isaa akka malee jaalatuuf ummaa takka ta karaarra haxaa'u jirtu harka garaan isa badee gabboyee ummaa tana gargaaruu jira karaa hojjetaa jira duubaa deemaa akka dhuftee agarteetti maal jettaan ati yaada keessa immoo keessa dhufu maali? Namni kun nama gaarii ta'uu ammas nama guddaa waan ummaa ati jechuun akka inni gargaaru jiru hin beektooti tarii dalagaa isaati jettee aaruu dandeessa mee maaltu si keessa dhufaati? Namni kun nama namatti anuuti namtee yaadu malee akka waan biraatti fudhatu? Okay, hasmaana waan biraatiin fudhadhu isa nama gaarii ta'uu isaa qofa abdadha jettee kanaafuu jaalalleen asmaa akkuma jirtutti sal nageessitti haa ta'u siin jaa asmaa dhageetti gammachuu har'aa gammachuu gaariitiif haa ta'u amata dhufutti illee akkasii dabarsu rabbiin. Okay.